Hai. Ammoo har'aan tana isaa dhuftan isin. Har'aan tana. Manguddoo dabalannaa jennee jettaniiti addaan kaatanii atilleen aartee kaatee utaaltee baate. Mee har'aan tana wanni isin dhuftanii sunoo maali? Wanni rifu jirtii waan. Akkam irra dhuftan mee waan irra dhuftanii maame? Mee manguddoo isin jala Harree aan dhufee waan. Eenyu? Har'aan tana haasuma xaaxaa hedduu qabu kiyya har'aan tana. Maal? Akka waanuma sirraa hojii na fakkaate ifumaaf na yaamee na fidee waan ifumaaf osoo ittiin Innee? osoo ittiin dhaqee taa'u jiru ifumaaf narra dabalee na yaamee na fidee. Ajee maal irra dhufte? Egaa manni kun mana abbaa qabu. Egaa inni amma inni obboleessa kiyya waan takka yoo haasa'ee badii yoo karasii isii yoo badii qabaattes badii isiisa yoo itti muree karuma obboleessaa dhaabbatee nu jaani. Kaleessa immoo wanni gartee ani akka mataa kiyyatti wanni dhufeef ani kiraa manaa saniitu natti jabduu ta'ee dhufe. Ammoo ammas manni kun mana abbaa qabu mana aarifeeti. Wanuma fedhe osoo ta'ee isarraani malee mana isaatti manguddummaan akka haasa'u jirtu inni quban qabu. Rakkina naaf jaartii gidduu jiru kanaas Isuma malee namni naa furuu danda'u nama biraatiin illee niin gala jetillee yaadu. Duba inni dalagaa jira. Oi, inni dalagaa jira dalagaa irraa hin galu dalagaan isaa ji'aaf malee hin galani. Ji'a ji'a irraa dhufee kamisa dhufee saftii deebi'a. Akkam irratti dhufu jira ree maanta lafti inni dalagu fagoo sanuu. Nutu sababa inni fagoo jirutti firraa ooma dalagu sanuu haaraanuu duraan adda baanee firraa dhiifnee taa'u jirra. Itti himeetiin ture dawwaleetiin itti himee ture bara itti himee bakka dalagaa irraa illee hayyama qabu naan jee bakka rakkina kiyya kana gizeen keessa ibsuuf ammaan tana yeroo gabaabduu keessa ammaan tana yeroo daqiiqaa muraasa keessa si biraa hin beenaan jee khalaas hayyee Dhufu jira jechuudha. Mucaa fuudhee ammaan tana dhufeen ammaan tana. Dhufu Inni jira amma kana waliin seenne malee ani dura waan dhufeen se'ee waan amma karaan kun zaama fa'aa qabaachuu mala. Kanuma firoota haa turu ta'e malee amma kanuma asiin asiin hin bahine malee illee dhufu jira. Isaaf dadheef malee ani illee manguddoon dabalee ta biraa wanni jechuu osoo hin taane. Manni hin dhufallee niin dhufaa jee ani waan jennaan duraanuu karaa manaatii masruufa keenya sarraafa maallaqa baankiidhaan nu erga jee niin dhufallee jee dhuficha isaa ka arra dhufu kana waan qabu waa sii yaame malee. Manguddummaa teetu dhufa yoo ta'e malee. Arra amma arra armaachi amma arra armaachi dhufu jira bakka dalagaadhaa nama biraa kaa'e akkasitti dhufu jira ammaan tana kana maal goota nama biraatiin kana dura ogeessaa miti wanni kana namni siyaasa hin jiru kana naatu sirra furmaata itti godhaati manumatti na eegna jee. Gaarii goote haalli irra dhufteerree egaa haala akkamiree egaa namni dheengadda aartee utaaltee fiif jettee kaatee kutte. Masruufa irraa hin fuudha jee innis inni kannaa akka inni kannuu hin godhaa jee kaa'ee innis booda kaa'ee kute. Egaa haalli fulbana moo ol gobba akka nama kan dhiisu. Lakki hundinuu ani amma aarifa dhufnaan hundinuu sirriitti jeetiin yaada. Maaliif dhugaa jirtu anatti simee isitti simee waa hundaa'u ni sirreessa jeetiin yaada. Wanni reefu haasa'anitti inni ibsa sanitti. Ayyo. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Abdi. Oye. Arra baasii keessaa dhufuun kuma. Arifee. Nagaama. Fayyaa. Ara nama adduma addaa kenniya. Ganda guutuun as jiraan isaa buqqaalee akhi. Nagaa. Ayyo. Nagaa. Maa biyya gallee waa akkana ta'a. Biyya galee. Asitti kuduraas dhiibama. Ka wal saa hin godhu. Akkana isin ta'a. Wallaahi nagaa kun yaa'u. Kaan qabdee. Maali jirtan? Faamu jira. Ayyee. Ta'a. Waan jiru agarre yaa gubbaa. Gidduu sana harbii jirra beektaa? Saniif na dawwalteetu. Egaa yoo akkamiin ta'a kun ilmoo ilmoo afaan gudduu jiru gidduu tana kun amma egaa kalee moo maal haadhatti dhufte ilmoon Duraan eessa taate maal irraa taate? Haati wal dhabneeti sababa sanii deemtee naaf isin addeemnee khalaas ilmoo bakka qabaa Deemtee ol dhabneeti wanni jechuun hundeen bar biyyoo tun asii deemtee ammaas manuma kiyyeerti warra fagaattee hin qabdu. Arga keenya bara ammaas dhufte. Kana dura Ammas dhuftu sana dura barbaaddattee biyyoo tana. Tana muciyyoo maal isin bakka qabaa keessatti muciyyoon bakka qabaatii fudhadhee muciyyoo biratti goota dalagaa kaayee waliin dalagatu jira. Amma dheengadda Feeruzaa teenya wajjin dhuftee bakka dalagaatti Erga bar Feeruzaa wajji si dhufte galtee hoo manattu. Galtee hoo amma. Kiraarraa kafaltee. Kafalee amma kiraa amma kiraa amma kiraa baatii jaatii bakka takkatti kuma kafalee. Ati baatii waan baadiyyaa bakka Nu takkatti. bira galee waati waan asitti hin meedhan. Wayi asitti hin galee maal Nu sana? bira galee ulfaa asuma. Ollaa kaan jechuun kasaan. Egaa. Ollaa yaa'ii qabuun fedhu waan yaa ilaal bara meeqarraan jibbe waggaa 2 eeggaa Bira jira. mangootu nurraa asuma jirtaan. Yaa'ii maarra yaa'ii maarra wanti ni haasa'e waan sitti yaamamu. Anama wanni bakka dalagaa taa'u maaliif beektaa? Yaa'ii dadhabbii. Tokko hojii qabadhu. San bira kuti. Viidiyoo takka waraabutti hin jiru. Sababa isii wal dhabbiitiin. Ani fiifuu nama manguddoo barbaadda nama manguddoo biraa fiddaa'u. Sababa isin wal dhabbii hin jiru ammas nan qabatanii waan namni si haammatee faasee naaf itti wal lola qabnaa waan masruu waan karaa waan qaban. Bar naaf itti wal lola qabaannu ashama harka fuune hordoftootaa fi kabajamtoota gannoo baga jiraattan jira jirtu. Hordoftoota gannishaa Adamoo Arafee dhaqa Arafee nunu har'a mana sattiin deebi'ee tureetiin jiranu masruufaniin ergaaf naaf Feeruzaan wal hin taanu ni beeytanii. Akkasuma immoo an tiyyaafuu nama if dadhabee deemu manguddoodha jedhanii nama na barbaadan Ati nama hin abdiin dandeenye baay'is. amattuu manguddoo nama hin dandeenye amattuu. Tole rakkoon bakka ani if dandeetu bari jiraachuu jiraatan san sinna komeetti dubbii laakin kaammatti. Amma qofa Laal. tana jalaa finna. Osoon abbaa kiyyaa bahuuti abbaan abbaasaa abbaasaa hoo abbaan abbaa kiyyaa hoo abbaasaa hoo haatee na fide jedhan. Osoon tiyyaafuu bahu jiruuti ataabdii dhufte. Arra garuu Wanni egaa as mana nu geesse waa numa fennaa na fakkaate. Garuu immoo alaa gurri alaa gurri nu guddaa yookaan manaa buusaa nu dubba malee. Akkasii beekamu. Fixuun hin danda'ame hin danda'a. Garuu waan ta'ee jira. Namni beekamu abbaan hin haasa'u. Abbaan abbaan waa hin haasa'u. Har'a ambumaan nama haasa'a. Ambaan nama haasa'a. Ambaan nama haasa'a. Yaadni naamimi. Ati malaa boha manni kaniin dhufes kiyya. Dacheen ka samii tanatti insha Allah kiyya dubbii maalumaaf na dhaltaa. Wallola silaa taanee masruufa si masruufu jira. Amma tana itti dhiisaa hamee amma isin bar wallola dubbii. Amma du'a abdi teessan haasawaa namoota eenyu haasawaa nuti rakkoo qabna. Bara abbaan abbaa isaa haasawaa wanni si jeekat Akaa qofa babayyuu sitti murtaa'aa. Akkam ilma dumaa isin beektaa? Ammoo Eega isin fi isa gidduu mufannoon jiraatte keessan tan itti Amma isaan tokko ilmaanii ati ilmaan illee galchine waan dubbannoo qabnu. Akka isaan deebinaa amma tan maafi turaa. Tole. Amma ati abdii kiraa kafaltu. Okay. Amma akkasiin akkam taatu feeta akka mana galtu feetamu akka nagaan jiraattu feetamu yeroo hunda akka feetu isa dubbii godhu feeta. Akka isiin nagaan mana isii galtee jiraattu Isii tana maal beektaa argame? Yaadni isii maal akka ta'e? Wanni isiin yeroo gisuma hunda deemtee gartee lolumaaf dhaabbattu. Aboo maqaa kana keessaa maal hin geessiinu bakka isiin itti nama falatiin hin jiru. Amma intala dheengaddaa mikiyyoo isiin bira qabaa keessee Ilmoo achiin nama booda ilmoo fudhatte. xiyyaa hantetti ilmoo akkam gootamee iddumaanii dhiifama. Amma miyyoon ta'e jechuudha. Tuutti jiru. Garaa hoo xiyyaa mettee kan gootu. Tana malee garaa fi duwidaa qabdi haa ta'u. Garaa Toloo. Garaa qabdi garaa qabdi. Hayya garaa qabda ilmoon teenyuti. Ta'isaa ta'e. Inni xiyyaa Eega baate baate Xiyyaan dalagaa inni maal jirti. fide? Isin baay'ee dalagaa jirti eega baate. Waan fide Abdi immoo dhuguma rabbiitti ilmoon teeti. Aboo duraan Halkan tokko gaa wajji bule jenneen. Laa Halkan tokko hojii laa duraan jettee mataa uumamanii na ture joo. Ati magaalaa hogguu hogguu nama amma haasaa haasa'u jira miti. Yaa inni Nun baatii jeeqin isaa nun haa jeeqin amma Baatii ati baatii zaabbatee guyyaa wajjin ilmoo isaan galfatu. Eegaa. Inni beekan inni guyyaa. Akkana taanaan akkana taanaan haasawni keessan dheeraati. Haasaw dubbiira dheertuun deemtan. Laamii ammaan tana nama. Miyyoon teenyu teeti moo teetii mee? Tiyyatu. Tagaraa akkamitti teetiin dire? Laamni beektaa wal dhabneeti na biraa deemtee ala turtee sababa saniititti Ji'a mee turtii ji'a meeqaa si biraa deemtee ala turte? tumee alaa qabee diqii kan galfate. Turtii ji'a meeqaa si biraa deemtee turte? Ji'a shaniitiin Ji'a 5. Ji'a 5 atoo Amma immoo anis galatti baatii 3 boqqoon. Ati obboleessaati miti? Ilmaan Haasoo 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 ijoollee abdii irraa mee maal quba qabdu wanni adda naa baasuu qabdu mee? Ani amma Eega siif hin deemne baatii meeqa ta'a? Baatii 8 biyya. Maal irraa quba qabdu mee? Amma akkam beektaa yeroo jalqabaatti waan kana Yee. Viidiyoo isaanii takka yeroo takka takka natti argamuudhaan ture. Eegas Ibrahim fagaadhee garuu viidiyoo takka illee isa kanarra waraabeetiin ture. Abdi waan akkanaa sana dhiisii jeeni deemeetti mashaakala addaa kana kaasee dhiiga namaa kana turaa godhu ture beekte. Akkasittiin guyyaa tokko illee taataan wal garee bira taa'ee itti haasee. Jaartii teenya namni ulfeessite hoo? Laa laa. Viidiyoo kanarratti jechuudha waa'ee mashaakala kanaa deemu ture. Gaafa isii fi inni adda ba'anii turan sun jechuudha. Gaafa amma inni dirqii waan qabee tumee galfate jedhu san Tole. dhuguma tumee galfatee jechuu takkanumaa dhagee garuu san dura viidiyoo isaanii arkeetiin viidiyoo abdii kanarra waraabee dhiisi waan akkanaa jedhee itti himee ture. Ergasii immoo garuu isiin deemtee akkan deebiin isarraa qubaan qaba. Akka waan gartee miti ati toora ji'a 6 beekas qubaan qaba. Ji'a 8 kana garuu waa beektee mirkanee isaanisuma toora ji'a 6 moo kana ati qubaan qaba akka isiin ala turte. Amma laal haqa jaarsaa jaartii rabbumaaf beeka jiru. Awwaalin haasa'uu hin qabu jaarsaa jaartii akka itti walitti galchan. Kijibaan inni galchan eega. Kijiba kun jiru bultii keessa kijibni sobni hin jiru. Sobni hin jiru. Garuu hawaasni keenya akka aadaa fi uumamatti walitti haa walitti siqeenya namaa godhuuf xeeruma godhuuf laal amma laal. Osoo Saata duraa bar gaafa kararraa fuudhee na galchu san jechuun ilmoon tun xiyyaa miti maraqee billaan abbaafateetti bara. Ilmoon xiyyaa miti jechuun danda'u. Miyyoon tunuu tasaati. Jechuullee nama danda'a isin baasa. Jechuu yoo dandeessu yoo dhaabbatee haasees miyyoon tasaati. Isiin jaartii isaatiif beeka namni kun. Maqaa kanaa shakkii qaba. Saati kana Ati hojii hin fe'isine maarraa mormii kanaa gadi. Eeqa. Kalellee reeffatanii karbatti biraa galan. Laal ilmoo amma abbaa hin beekaa. Eebba. Dhaabbadhu amma laal amma ilmoo ilmoo mee wayin isin gaafadha. Ilmoo abbaatti kakatamu haadha. Ilmoo abbaatti kakatamu haadha. Haadha abdi kakata. Abdi yoo bultii fi jiruu deemu ilmoon teetuma waa adda fagaattanii kan isin turre ilmoon ji'a 5 erga adda deemta yoo ji'a 8 taate beekadu jaarsaa jaartiin wal dhabdii keessatti lola deemuu dandeessa. Yoo itti dawwalte jaartii teeti ni dhufti. Yoo itti dhayite kottu jetteen kijiba akkanaa dhiisaa too Maal erga jechuun na galchee yaa'e? Erga dirqiin si galchee duba ati ilmoon ta'e ta'uu ni amanta moo amantu waan akkanaa dhiisi. Biraa Shakkiin deemee akkanaa baatti kun sadiitti bultii nama diigi. dirqiidhaan na galchee har'aa kana baatti Dhaga'i sadii bultii nama diigi biyya namaa jira. Nama daa'ima xiqqaa kun qabu. Yoo itti dawwaltee mana keetiin si dhufti maaliif kijibda siin beeka mala keetiin si beeka. Maa kijibda mee yoo itti dawwaltee miyyoon tun miskiina fiigdeetuma dhufti yaa'ii qabdi maleedha. Akkasii moo hin sobe. Yoo ilmoon eessatti dhaqan. Bar duraanuu dhiirumaa ta'u olaa dhiirumaa ta'u afaan. Aboo abdii amma sobaa walitti yaa'u na dhaggeeffadhu. Miyyoo tana hin roorrisin biyya namaa jira daa'ima qabdi. Jechuun bare rabshaa isin ala deemtee godhu jirtu kanaa jechaan isin illee ni qixaaxaan jee kana jee. Waan akkanaa kana sinaa fudhannu biyyoo dirqiin na galfateetti la. Galfatte dawwalte yaamte jaartii teeti akka feete gootee san nunnoo. Daa'imni kee ta'uun daa'imni kee ta'u. Ammaas mana kiyyatti harkattu dubbii kijibaa kana ooftan isin. Otuu kijibaadha. Dhiisee bara. Hadiyyaa fi teetii bara ati walitti laagaa. Mootummaan keetuu karaa manguddoo taate isaa manguddoo siyaasa ta'an. Amma boo isin na dhageessani abdii dhaggeeffadhu. Laal amma isin walitti isin araarseetiin isin qajeelcha. Beekadhu jaartiin haati mana jaarsaan beekadhu akka gartee namicha haa gaafattoo manguddummaa itti galchaa oole si'a haa guyyaa kasi batbat jedhu osoo hin jettee haa uumaa bar nama dhiigaa meeqa adda galcha. Jaartiin jaarsaan akkanumaati. Teetiis akkanuma. Garuu ati ilma dhiiraati. Nilleen sobini. Nilleen sobini ati dubbeetti laaqni garuu nilleen sobini ilmoon teetuma. Ee jaartiin teetuma. Galfadhu nama daa'ima waliin qabdani biyya namaa jirtani. Daa'ima xiqqaa kana laalaadha. Biyyoota nama galchi ittiin dubbatin immoo hadaraa. Ittiin dubbatin. Fuudheetti mana sii qajeelcha. Isiin akka isiin akka isiin yaa'ii qabdu ni beeka. Garuu dhalaan ta'e. Yaani ati guyyaa sadii isa hojii jirtaa isa? Isa hojii jirtaa inni nu bara. Laala haasawwan harkaan balleessin. Anaa miti. Dhalaan ta'ii baachuu jira. Dhalaan kijibduu isiniis ni sobdan. Taa'e. Maal isin dhaabbatu namatti dhaabbatani? Maal jala murteen biyya isii keessatti Si si baalagee Si baalageedha. Maal isirraa balleessan baalagumaa? Oi maal isirraa balleessan? Nagaa waan kee fudhachu jirtan see teessee. Ati maaltu si fidee waan kanaa? An bara amma isiitti hundi badhu jiru nagaa ani wal dadhabnee anamma inni naametti mana kiyya gaalma dhiiraatti hin hafu jeetu maal dhufe malee. Iseen fedhan maallaqa isiin dabarsaa Dhiiraa dhiirtee jettee dhiira badhaasee haadhaan badhaasee ta'u horiitu. Kana taanaa wajji haasa'uu hin dandeenyuuti. Yaa bola kee yaa bara Aboo erga bultii ta'e barbaatte karaa mana keetii miyyoo anaa galchasi. Naa dhaggeeffadhu. Marabbaa. Yoo immoo itti dubbatte amaanaa nyaattee jirta takka jii qabadhu. Dubbatti wallaahi. Ammoo ati As galee wayiin sodaa qaba amma. Kunoo bara kunoo waluma tanaa wanta hin danda'an. ati bari siinuu nama ala buluu sitti hin dhiiftu. Erga ollaa sii taate. Ani gaa. Akkana turjiin ala ariite gaafattu. Ani moo. Fe'isaa teenya waan namatti itti haa wallaahi. Hayyee erga naman xooyne. Jaartii ta'e kaasan. Jaartii ta'e. Miilaan akkamiin Amma mee? dhiisaa yaa Laakiin Mucaa keenya mi dhaabbatu. Dhuma shurmaajii dhiisaa amma kan ta'isnitti deebinu bara ammaa akka dhiisu yaa'u. Maal wal nu deebisan kana baqa. Laala abbaan qaatiraas ni qaba. Dalagaa sarkaree guyyaa walitti dalagu jira. Biyyoo kan? Ni beekti isiin. Utuu walitti deeffadhu. Ayyee haasoo ari'aa. Amma akkasii miti. Daa'ima kanaa jecha miyyoon tuqe. Yoo tuyite immoo nin deebi akkuma irra na yaamte kanatti. Inni tuqun jee wallaahi boo. Ittuu fittee baala garaa olii osoo ittuu finne baala garaa olii galchu taa'ee Baala gaaraa bari. Yaa. Ilmoon dhalaan beekan wanni itti yaadu. Biyyoon laatu. Dhalaa Biyyoon yoo baalage. dubartiin amma namitti yoo jedhani aksa dubbii hin taane harree qoraan waan sana ofiin kaa'e. Namitti yoo jedhani nama dhalaan tun dhalaan namitti yaaddanaa xiqqoodhaanii hundallee ilmoo loomaan qabamaa irratti hadhaltee gadhanii hundallee. Laal dhalaa beeraas hin jedhee kalaas dubartii. Amma bar dubbii mattee duubatti hin deebisinaadha. Jaartiin waan wanni Haa, jettu tola qabdu hin deebinu garama. Miyyoon mana isiitti galuu abdiin itti dubbachuu dhabu. Yoommoo itti dubbate asiin jira ni hin dhufu. Hin dubbatu jee oboo. Isin teessanii muka wal loltanii. Isiin akka haadha yaa'ii taate shuuf amma naaf isiittu beekan akka jaarsa jaartii rabbumaaf beeka akkatti jiru anaaf isii beeka. Yoomma teenya karaa keenya kana qabattan isin adda facaatanii bakka dalagaa Isiinuu baalageedha. Anaan baalageetta. Aboo waan dhagaa Mataan sii baalagee. waan dhagaalaa jambar godhaati miyyoo ati boo karaa mana keetii. Tamam. Miyyoo anaa qabee sii fide isaa wajjin mana kee gali ammoo Leesha suma fite karra manni isaa bari irraa fixe waan amma jaarsa jaartiin waan hafe mana fixatanii. Akkam isinis yoo haara qabaatte maal? Mana fixatan amma isiin Lafaa kee harkaa. Akkasii miti mee waan siin jaa dura isiirraa haasoo isarraa baratteemi isiirraa baradhu haasoo. Bari isiin ilmoo xiyyaa miti jettee dhalaa waan xiqqoorraa aarti. Ganaa gaafadhu haa. Dhalli isiirraa gabaabsinee bari dhalaa waan xiqqoorraa aarti yoo namitti iyyanii ni aarti.